Si malee kutaa tokkoffaa. Abdii Gammachuun jedhama. Nan dhaladhee kiyya malee lafan itti dhaladhe Oromiyaa keessa ta'uusaa hiriyoonni kootii fi namoonni tokko tokko gaafa waa'ee Oromiyaa haasa'an dhaga'een akkan Oromiyaatti dhaladheef Oromiyaa keessa jiru bare. Akkan Oromoo ta'u immoo akaakayyuun kiyya xinnummaa kootti seenaa akaakilee kootiif maqaa isaanii gaafa natti himuun mirkaneeffadhe. Oromoo ta'uu koo ergan uumameen bare jechuu kooti. Fuulli koo akka diimaa gara magaalaati. Mataan koo irra keessaa dheeratee ol ka'ee ijaajjee nama ilaala. Cina cina isaa karaa gurra kootii gaggabaabseen jira. Gaammee muradhe jechuu kooti. Hojjaan koo hamma isa baay'ee dheeraa hin ga'u. Gabaabaa immoo miti. Dheerina noormaalii tokko qaba jechuu koodha. Iji koo gurguddaadha. Nan bareedas. Of jajuu koo utuu hin taane hiriyoonni koo ati hin bareedda. Amala bareedaa qabda naan jedhu. Maatii baay'ee wal jaallatu turre. Abbaan koof obboleessi koo inni anatti aanee dhalate balaa konkolaataatiin galagalanii du'an. Ana, haadha koof obboleettiin koo siingitan nama sadii qofa taanee mana tokkotti galle. Haati koo sababii nu malee malee hin qabneef akka agartuu ija isheetti nu mararfatti. Nu jaallatti, nu mararsiifatti. Ani umuriin koo waggaa 18dha. Obboleettiin koo siingitan immoo mucaa waggaa 4ti. Haati koo isuma waggaa 18 ga'e uffata koollee na miiccisiiftee hin beektu. Kun hunduu sababa nu jaallattuufi. Kitaaba kee dubbisi mucaa koo naan jetti. Dudduubi koo akka jijjiiramu barbaaddi. Abbaan kiyya gaafa obboleettiin koo siingitan waggaa tokko geessu du'e. Mana kutaa tokko nurratti jiguuf kaate girgiddaan isaa fofolloqee jirutti galla. Haati koo garuu manuma kana gaazexaadhaan rukuttee keessaadhaan hiitee qodaa jiran miiccitee mana kana bareechitee gaafa mana barumsaatii galu manattii maatii koo bareechite kana keessan akka nama makiinaa obbo Maariyootiin deemaa jiruun sochii tokko malee ciisee bula. Kan isheen nu jiraachiftu qoraan baadiyyaa irraa cortee gurgurtee uffata miiccitee ba'aa baattee hojii hojjetu barbaaddee uffata naaf bittee hiriyoota koo warra qabaniin wal lafa keessiti. Galanni karaadha kiyya. Hojiin humnaa kun waan baay'ee isheetti baay'ateef ishee dhukkubsachiiseera. Mana qorichaa deemtees hojii dhiisi jedhameeraan. Isheen garuu hojiin ala jiraachuu waan hin jirreef jettee nu rakkisuurra dhukkuba dokteerri ishiidhaan jedhe nu dhoksitee hojii itti fufte. Gaaf tokko garuu torban tokko guutuu hojiin haadha kootiif hin argamu. Deemtee hojii dhabdee galte. Akkasumatti nuti jirru wanti nyaatan dhibee eda sadan keenya iyyuu agaboo bulle. Haati koo ganamaa kaatee turaa gan ijoolle amma deemee atattamaan hojii hojjedheen ciree isin nyaachisee barumsa deemtu jechuun hirriba irratti. Mucaa ishee xinnoofis gadditee waan jaallannuuf maqaa ishee Immutti jennee waamna. Haati koos ganama sana ga'a. Immutti amma dhufaa obsaa jettee dhudhungattee deemte. Hojii ganamaan utuu barbaaddu ganama sa'aatii tokko walakkaa irratti qoraan baadiyyaarraa gara mana nyaataa isaaniitti akka ol fidduuf jarri tokko waamanii ajajan. Qoraanichis baay'ee waan ta'eef har'a akka dhumu malee jedhaniin. Akkasumatti walii galanii kana gidduutti jarri lama dhufanii kun har'a maal guurtee fixxii? Baay'eedha. Ishii dhiisii nutti kenni jedhaniin abbaa mana nyaatichaatiin. Abbaan qabeenyichaas harreen fixxaa jedhe haadha koo gaafate. Haati koos beela kana nu baasuuf jettee eeyyee nan fixa jettee qabdii birrii 5 irraa fuutee dhuftee natti laattee kanaan daabboo bitadhaa mana barumsaa deemaa jettee ofii ishiitii utuu waan tokko hin nyaatin qoraan guuruu deemte. Anis deemee daabboo biteen obboleettii koo Immuttii wajjin nyaannee mana barumsaa deemne. Haati koos qoraan sana fuuchuu deemtee si'a 2 deebitee si'a sadaffaas akka daftee fixutti baay'ifattee guddifattee hidhattee humna isheetiin ol gootee agabuu ishee isa eda agabuu bulte malee ganamas utuu waa hin nyaatin qoraan sadaffaa kana baay'ifattee hidhattee teebbaaf dachaa buutee hargantee si'a 7 ol karaa irratti lafa kaawwattee haara galfachaa ciniinnattee dafqi fuula ishee xoollessee ba'aa guddaa kana fiddee mana nyaatichaa biraan geesse. Lafa keessee dugda ishee qoraanichatti hirkiftees utuu boqottuu beelli ishee qabe. Garaa ishee ciniinee garaa ishee ciniinee garaa ishee ni sukkuumte. Lafaa ka'uuf kaate. Dandeessee hin kaatu. Utuma achi garagalattee kaatee kuftuu ituu ishee wawwaattuu lubbuun keessaa ba'e. Gaafa nuti mana barumsaatii gallu hammi namaa naxalaa uffata adii uffatee mana keenya fuuldura dhaabbata. Obboleettiin koo waliin ni boonya. Lafa balleessina. Hin iyyina. Hin caraanna. Imimmaan keenya harcaafna. Tokkittii keenya turte kan garaa nu ciibsitu. Si malee eenyu hin qabnaa yeroo nu dhiiftee deemtu. Qusannoo biraa hin qabnu yookiinis gargaarsa firaa. Hin gargaara jettee kan yaaddu eenyu jiraa nu bira? Harmee koo haadha dhugaa atis garaa jabaattee himatteellee hin deemtuu? Ergaa qabdus dhaammattee gadadoon xaxaa rakkinaa mataa si dukkaneessee jiraachuuf fedhiituu qabdu umurii kee daangesse harme kee dhaga'i nagaan sitti dhaammadhaa fuula kee durii sanan si'a tokko dhungadhaa jennee hin waamnu. Haati keenya isheen asiin nu geesse garuu nu dhaga'uu hin didde. Akkasumatti wayyaa gurraacha uffannee salgii baafnee anis akka kanaan dura utuu hin taane hojjedhee Immuttii wajjin nyaachaa Immuttiin akka baratu gochaa dhaabbii wasaaddarootaa oolee birriin argadheen daabboo bishaaniin cuubannee Immuttii wajjin rafnee bulla. Duuti haadha koo baatii lakkaa'eera. Hojiinis baay'ee na cabseera. Ani Abdiin garuu hattuu isa balaafamaa ta'e. Namni baay'een hanna irratti na beeka. Yoon hojii dhabe hateen isan hateen immoo nyaannee guyyaa bari'utti jireenya achi butan. Fiigicha waan hin danda'uuf hateen baqadha. Poolisoonni na baruuf yaalaa jiru. Guyyaa tokko garuu waan an beela'eef obboleettiin koo Immuttiinis mana teessee na beela'e naan jetti. Baay'ee beelofteetti. Hidhiin ishee gogeera. Mucaa waggaa 4 waan taateef garaan ishee ni haphate. Dhagni ishee akka abiddaa guba. Hatuuf danda'ee jalaa fiigee hin bahu. Hojjechuufis beela'eera hin danda'u. Cal'uma jedhee dhagaa karaa dura muka jala jirtu tokko irra muka jala taa'een rifeensa koo dhedheeraa kana keessa quba galchee walitti maraan mataa koo gadi qabee mala barbaada. Gaafan ol jedhu garuu mucaan durbaa tokko burtukaana bilchaate dhiyoo ga'e fakkaattu bareedduun qeensi miila ishee yoo dhugan bishaan malee qomarraa gadi nama bu'u. Si malee kan jedhamtu waliin kan baran wal ilaallee kan hin beekne maqaa ishee yoo dubbatan malee kan naan galle tokko borsaa gabaabaa isa ijoolleen dubaraa faashiniidhaaf qabatan baattee na fuuldura dhaabatti. Anis ilaaleen insiistu maal dhabdee jedheen gaafadhe. Isheenis fuula laafaadhaan of dhiphisaa maal taateeti si argeen dhufe rakkootu jira moo naan jette. Ani immoo baakkii yoo birrii 5 qabaatte naaf kenni obboleettiin koo beeloftee mana keessatti dhukkubaa jirti jedheen mataa koo lafatti gadi qabee gaafan ol ilaalu qarshii 100 natti hiixachaa jirti. Anis yaada kootti dinqisiifameen anu hattuudha natti laattee natti iyyite na qabsiisuuf immoo lakki immoo jedheen tarii akkan hiriyoota irraa dhaga'etti nama rakkataa yoo gargaaran waaqni galma irratti qabaaf jedhama. Kanaaf laata jedhee utuun yaaduu abdiinaan jettee yaada koo isa galaana cullubbaa keessa na buuse keessaa sagaleen ishee harkisee na baase. Anis ol laaleen oo na beekta moo jedheen gaafadhe. Ani mucaa kilaasii keedha si maleedha naan jette. Ammas harka ishee birrii 100 qabu natti hiixatte. Anis birricha ilaaleen piliis rakkataadha natti hin qalliin uffata naaf biti hin jenne qarshii anaaf obboleettiin koo guyyaa irraa ittiin dabarru hin jedhe jennaan ija koo sodaattee 50 gootee naaf laatte. Anis shakkeen 10 dabarsitee naaf hin kennin jedheen. Piliis anaaf jedhi fudhu jettee qarshii 25 naaf laatte. Anis waan shakkeef harkaa buteen achitti ishee dhiisee sokke. Galeen Immuttiifis ofiifis daabboo bitee nyaannee boromtaa isaa anaaf Immuttiin balbala mana keenya duratti gibbii keessatti Immuttiin bishaan mataa kootti naaf buusaa jirti. Gidduutti sagalee waamichaa dhaga'ame. Immuttiinis mataatti bishaan naaf buuftee fixxee dhaqxee mucattii fuutee dhufte. Gaafan ilaalu si malee. Maal hojii dhufte? Jedheen ija aariitiin. Isheenis xiqqoo saalfattee kanan fide jettee nyaata kuuraa keessa jiru feestaaliin qabdee jirtu natti agarsiifte. Anis aareen maal inni jennaan gidduutti obboleettiin koo xinnoon sun Abdii maali ati nama si hin gargaarre kan si ari'u kan si hin taane hin jibbite nama si gargaarus kan nyaata siif fidus hin jibbite eenyuun jaallachuu fireeti naan jette. Anis takka itti yaadee ol galcheen gadi ishee gudii ishee mana keessatti ishee agarsiisa jedhee yaadeen kenni kaa jedhee feestaalicha harkaa fuudhee kottaa ol galaa jedheen balbala itti cufe. Itti fufa. Itti fufinsaan nu waliin hamma dhumaatti hordofuuf chaanela keenya kana yookiin Abdii Tach kan jedhu subscribe nuuf godhaa. Akka dafee kutaa lammaffaan ariifatee dhiyaatuuf laayikii, sheerii fi koomentii nuuf godhaa. Hamma ammaatti waan na waliin turtaniif galatoomaa. Kana qopheessee hamma ammaatti kan isiniin waliin ture an Abdii Zarihuun, galatoomaa.